naman jaalladhee fi waan hin goone hin qabu. Gatiin ani ittiin baasne hin jiru. Dadhabbiin ani wajjin hin dadhabne hin jiru. Isa gammachiisuudhaaf waan baay'ee godheera. Waan baay'ee yaadeera. Yaada fedhii isaa hubachuudhaaf waan inni jaallatu waan isa gammachiisu baruudhaaf baay'ee cinqameera. Baay'ee dhiphadheera. Yeroo hedduus isa gammachiiseera. Yaada koo fedhii koo cufee fedhii isaa hedduu milkeesseefeera. Garuu dadhabbii koo sana hundumayyuu bakkee irratti gatee duwwaa godhee gaafa hin deemu baay'een gadde. Gatii jaalalaaf ba'u gaafa jedhamu namni baay'een isa qarshii baasee kennaa kenneefitti yaaduu danda'a. Isa qarshii baasee uffata biteefitti yookaan immoo wanta inni jaallatu godheefitti isa kana yaaduu danda'a. Isa qarshii ergeefitti yaaduu danda'a. Gatiin jaalalaaf ba'u garuu kana miti. Gatiin jaalalaaf ba'es qarshii utuu hin ta'in yaada sammuuti, dadhabbii lapheeti. Kana hundumaa gaafa inni gatii dhabsisee deemu garuu baay'een gadde. Garuu hin gaabbu bagan godhe. Baganis wajjin dadhabe. Baganis fuula isaatitti gatiin dadhabbii kootii hundumtuyyuu duwwaa ta'e. Gatiin jaalalaaf ba'e nama hin dhukkubu. Jaalalaaf hin dadhabe. Jaalalaaf hin miidhame. Waan ta'eef hin gaabbu. Laphee jaalalaa qabaachuu koo, laphee amanamaa qabaachuu kootitti baay'een gammada. Waaqayyoyyuu gatii na jaallateef du'e. Gaafa nan cubbuu godhee immoo fuula isaatii fagaadhu. Gaafa nan isa dhiisee deemuyyuu maaliifan du'eef jedhee natti gaabbee hin beeku. Ijuma jaalalaatiin na ilaala. Kanaaf naman jaalladhee gatii guddaa wajjin baase gaafa inni na dhiisee deemu maaliifan godheef jedhee ittiin gaabbu. Ijuma jaalalaatiin nan ilaala. Isaaf garuu nan gadda. Namni amma koo isa jaallatu. Namni amma koo bakka isaaf qabu hin jiru. Baay'een isaaf amanama. Waan baay'ee amanamuufin immoo gatii guddaa wajjin baase. Yaadni laphee kootii baay'ee isa wajjin dadhabe. Kanaaf gatiin jaalalaaf baasetti nan gammada malee laphee qulqulluu jaalalaaf qabaachuu kooti. Jaalalaaf amanamuu kootti hin gammada malee naman jaalladhe sanaa gatii baaseefitti deebi'ee hin gaabbu. Isaaf garuu nan gadda. Jaalala qulqulluun isaaf qabu dhiisee deemuu isaatti. Atiyoo. Namni baay'een nama jaallatee deebi'ee dhabee gaafa dhabee haaloo bahuudhaaf yaaliin inni hin goone hin jiru. Miidhuudhaaf, ajjeesuudhaaf, balleessuudhaaf yaalii hedduu godha. Haaloo bahuu barbaada jechuudha. Inni jireenya koo duwwaa godhee, sammuu koo duwwaa godhee, laphee koo duwwaa godhee, jaalalaan inni isaaf qabu gatii dhabsiisee, na dhiisee deemee jireenya mataa isaatii eegalee jedheetu isa balleessuudhaaf yaalii hedduu godha. Dhiiris ta'e shaamarran baay'een akkana godhu. Harka deebifachuu barbaadu, ijaa baachuu barbaadu. Waaqayyo garuu otuma nuti samiiniyyuu, otuma nuti gatii dadhabbii isaatii utuu beeknuu dhiisnee deemnuyyuu ani jaalala bara baraatiin asi jaalladhe nuun jedha. Kana jechuun gaafa nuti dogongorrus, gaafa nuti balleessinus, gaafa nuti cubbuu hojjennus, gaafa nuti isa dhiisnee deemnus, gaafa nuti abboommii isaa keessaa baanus anuma nu jaallataa jechuudha. Jaalalli isaa nutti hin jijjiiramu. Anis jaalala Kiristoos irraa baradhe inni nama hundumaa jaalladha. Inni na miidhuyyuu, inni yaada garaa koo naaf hubachuu baatuyyuu, gatii dadhabbii kootii duwwaa godhuyyuu deebi'ee ijaa baachuuf hin yaadu. Baga na miidhe. Jaalalli silayyuu gatii hin gaafatu. Gatii nama baasisa malee. Sababan jaalalaaf gatii baaseef ani nama cimtuudha. Otoon sobee gowwoomsee ani isa cabarbaree akka barbaade godhe ani dadhabduun ture. Garuu otoon jaaladhu inni na sobe. Utuu nan jaalatee waan na jaallatu natti fakkeessee, utuu naaf hin amanamiin waan naaf amanamu natti fakkeessee,
utuu nan beekin waan na beekinatti fakkeessee na sobaa na gowwoomsaa ni ture. Bara isaa guutuu sobaa tafa. Kanaaf isaaf hangadda. Hiika jaalalaa si hubatu. Waaqayyo fuuldurattis kabaja hin qabu. Jaalalli dhugaadha. Jaalalli amanamaadha. Garuu nama jaalala dhugaa bakka dhabsiise sanaaf baay'een gadda. Jaalala Kiristoosiin walaa jaalladhu. Gaafa namni nu miidhes, gaafa namni nu jaallates, gaafa namni nu hubates, gaafa namni nu hubannes nuti callifneetuma namaa jaalladhu. Gatii jaalala abbaaf ta'eef hin gaddiin. Dadhabbii jaalalaaf